Ilma obboleessa keetii Muhammadiin kana nutti kenni, linaqtulahu, isa ajjeefnaa jedhaniin. Faqaala lahum ammuhu. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rabbii keenya kanaan seeraa kulaasatu nuurul yaqiin darsii boqonnaa 20ffaa irra jirra. Boqonnaan 20ffaan immoo maji'uu Qureesh illee Abii Xaalibin irratan taalisatan jedha. Dhufaatii Qureeshootaa kan jarri Abii Xaalibitti dhufan marsaa sadaffaadhaaf ergama Rabbii daawaa irraa akka inni dhaabbatuuf jecha. Kunis qabxii afur of jalaa qaba. Lammaa ra'ati Qureeshun, Qureeshii yeruma argitu, anna Abaa Xaalibin, Abaa Xaalibiin kun, laa yuriidu, waa hin barbaadu, hin fedhu, an yamna abna akiihi, ilma obboleessa isaa kana dhowwuu hin dandeenye jechuu yeruma beekan, mashaa'u, ni deeman, ilayhi, gara Abii Xaalib deemani ammas, bi'imaarati ibn al-Waliidi, bi'umaarata ibn al-Waliid, Umaarata ibn al-Waliid nama jedhamu fudhatanii Abii Xaalibiin bira dhaqan. Waqaalu lahu, Abii Xaalibiin ni jedhan, khudh haadha al-fata, gurbaa kana fudhadhu, bakka Muhammad gurbaan kun siif haa taa'u, waladan laka, haala ilmoo ta'een akka ilmoo godhadhu isa guddifadhu, wa aslim, kenni, ilaynaa, gara keenyatti, ibna akiika, ilma obboleessa keetii Muhammadiin kana nutti kenni, linaqtulahu, isa ajjeefnaa jedhaniin. Faqaala lahum ammuhu, wasiilli isaadhaa jiraanni jedhe, bi'isa maa tatlubuuna, yaa boo waa badda, wanti isin akkas barbaaddan kun maali? Maali dubbiin akkanaa? Waa fokkatte dubbiin akkanaa jedheen. Atu'uxuuni, sila isin naaf kennituu, ibnakum, ilma keessan, li'urabbiyahu, akkan isa guddifadhuudhaaf ilma keessan naa kennitanii jennaan, wa'uxiyakum, ani immoo isiniif kennaa, ibnii, ilma kiyya, litaqtuluuhu, akka isin ajjeeftanuudhaaf isiniif kennaa, akkamumatti yaaddan jedheen. Faraja'uu, ni deebi'anii, khaa'ibiina, haala kasaaroo ta'aniin. Warra sallallahu alaihi wasallam, haala ergamaan Rabbii, lam yazal, hin deemneen jechuun, mustamirran, daawaa isaa itti fufuu irraa haala inni hin deemneen. Fi nashril islaam, islaamummaa diriirsuu keessatti. Wa ammuhu, wasiilli isaa immoo, yadfa'u anhu, haala inni isarraa deebisuun jechuun. As'ilatun, gaafiidha. Limaadhaa jaa'ati Qureeshun li Abii Xaalibin fil marrati saalisa? ماذا قالوا له؟ بماذا أجابهم؟ هل امتنع الرسول عنهم؟ الخلاصة، cuunfaa. مشت قريش، قريشين deemte، إلى عمه، gara wasiila isaa deemte، مرة ثالثة، مرة sadaffaadhaaf، وطلبوا منه، isarra barbaadani، أن يسلمه، isatti kennu، لهم، jaraaf، ليقتلوه، akka isa ajjeesanuudhaaf. فسفههم، Abii Xaalib gowwaatti jara lakkaa'e, gowwaa, isin gowwaadha jedheen. ومنعهم، jara dhorkatee jechuudha. Ka'ittaanu 21ffaan إيذاء قريش، Qureeshiin azaa gochuudha dubbanna. للرسول صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii azaa gochuu isii dubbannaas keessatti. أخذت قريش، Qureeshiin ni seente، تؤذي الرسول، ergamaa Rabbii azaa gochuu jalqabde. واستهزئوا به، isatti qoosaa gochuu eegalan، خصوصا، akka dhuunfaatti. إذا ذهب إلى الصلاة، keessumaayyuu yeroo inni gara salaataa deemu. بعد أن رأت، eega argiteeti، استمراره، turuu isaadha، في الدعوة، daawaa keessatti turuu isaa eega argite, isa azaa gochuu jalqabde. ودفاع عمه، deebisuu wasiila isaadha، عنه، isarra. وكان صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii ni ta'e، يقابلهم، kan jalatti garagalu ta'e، بالحلم، obsaan, والصبر jechuun obsaan inni sanuma, واللطف، suuta deemuudhaan jalatti fuula deebi'a, hamtuu jalatti hin dubbatu, والعفو، dhiifama jaraaf gochuudhaan. وكان ni ta'e، أشدهم، irra jabaan isaaniidha، إيذاء، ka ergamaa Rabbii azaa godhu، للرسول صلى الله عليه وسلم أبو جهل, Abuu Jahaliin ture jechuudha ka irra caala ergamaa Rabbii kana azaa godhu. Taqriira keessatti min dhaalika azaa gochuu sanarraa annahu inni ra'aani arge ar-rasuula ergamaa rabbii arge marratan gaaf tokko osoo inni salaatu yusallii tunni salaatuu arge famana'ahu isa dhowwe in salaatin jedheen. Fa'agladha lahu ar-rasuulu ni jabeesse isaaf rasuulli alqawla jecha jajjabaatti deebise. Wahaddadahu akkasuma jechuudha gaa isatti kakate. Faqaala ni jedhe atoo haddidunii sila natti kakattaa yookaan immoo natti dheekkamtaa na akeekkachiistaa ati. Wa ana aktharul waadi haala ani irra baay'ee nama laga tabba makkaa kana gidduu jiru haalan ta'in naadiyan gama warra waammatuuti yookaan immoo yoo nama waammachuudhaa jedhe namoota baay'een qabaa baran laga kana keessaa jedheen. فأنزل الله تعالى ربنا achumaan buuse tahdiidan lahu Abu Jahliin kana akeekkachiisuudhaaf. Kallaa dhowwami dhorkami yookaan immoo dhaabbadhu la'in lam tantahi yoo hin dhowwamin lanasfa'anna binnaasiyaa jedheen. Ni qabna lanasfa'anna ni qabna binnaasiyaa surrii isaa yookaan immoo sammuu kan kee kana ni qabna jedhee rabbiin. Naasiyatin sammuun isaa sunuu kaadhibatin kijibduu kataate khaaxi'atin akkaan dogoggortuu kan taate. Falyada'u gaafa sana haa waammatu gaafa nuti sammuu isaadhaa qabne naadiyahu. Waammataa isaadhaa haa waammatu. Sanadi'u nutis immoo ganaa waamuudhaa teenyaaf azzabaaniyata jahannama maqaan isiidhaa zabaaniyaa jedhamtu san. Kallaa dhorkami laa tuti'uhu isa qaalii hin godhin. Yaa Nabi Muhammad isa dhiiftee jecha isaa dhageessee salaata hin dhiisin. Wasjud rabbii keetiif sujuudii waqtarib rabbii keetii dhihaadhu jechuudha rabbiin buuse jechuudha. Akkasuma immoo waa uqubatu gubbaatti ol deebinee ammas immoo waa uqubatu ibnu Abii Muhayiix faadha ka isa azaa godhaa ture. Wal Waliid ibnu Mugiiraa Waliid ibnu Mugiiraa faadha. Uqbatu ibnu Muhayiix kun immoo maal godhaa ture kaana ni ta'e yada'u kan kaa wal qazra waan ajaa waan fofokkata alaa baabi rasuuli sallallahu alaihi wasallam ulaa ergama rabbii irra kaa'aa ture. Min dhaalika kanarraa annahu inni ra'aa ni arge rasuula ergamaa gaaf tokko yusallii.